jalqabarratti doktor maqaa keessanii fi gahee hojii keessanii waldaa dhukkuboota keessatti? Tolee, galatooma. Maqaan koo Daaqunnaamii Fayyisaan jedhama. Hundeessitoota waldaa dhukkuboota keessaa tokkoo fi waggoota 8 immoo walitti qaba waldaa kanaan ture. Ammas immoo koree giddu galeessa waldaa dhukkuboota keessan jira jechuudha. Tolee, doktor, asumaan ol qabatee guyyaa irraa kana akkamiin argita? Egaa wanta nu raawwateef Waaqayyoo fi maal kenninaa jedha Faaruu Daawit irratti. Guyyaan kun guyyaa addaati, guyyaa gammachuuti, guyyaa deebii yeroo dheeraa itti argannedha jechuudha. Gammachuu guddaatti nutti dhagahame dhugaa dubbachuuf. Kana dura waldaan kun tajaajila kennaa ture jira waggoota 12. Beekamtiis qaba, beekamtiiwwan sadarkaa garaagaraa qaba. Inni har'aa kun garuu akka mana kiristaanaa waliigalaatti biyya keessattis biyya alaattis bakka kamittuu waldaan kun beekamtii argatee tajaajila akka kennu kan taasisu waan ta'eef hanqinoota kana dura turanis bakka tokko tokkotti fudhatama kana dura beekamtiiwwan kana dura nu jala iddoo tajaajila itti nu jala hanqisanis kun guutuu nu godheeraa jechuudha. Kanaaf gammachuu guddaatu nutti dhagahama guyyaa kana. Miseensonni keenya, miseensonni waldaa duukaa bu'ootaa beekamtii kana argachuudhaaf egaa ulaagaa mataasaa qaba, kiraayiteeriyaa qaba, dookumentiiwwan galantu jira. Waraqaa eenyummaa irraa eegalee, miseensa mana kiristaanaa, waraqaa eenyummaa mana kiristaanaa fiduurraa eegalee, dookumentiiwwan guutuurraa eegalee, Oromiyaa guutuurraa, biyyoota garaagaraarraa, magaalota garaagaraarraa, kaabaa, kibbaa, bahaa, dhihaa dookumentii kana walitti qabaa turanii jiru, dadhabaa turanii jiru jechuudha. Har'a kun hundi guutee waan argameef waldaan keenyas beekamtii waan argateef iddoo garaagaraattis rakkachaa warri turanii baga gammaddanii baga Waaqayyo kanaan isin ga'e nu ga'e jechuun barbaada jechuudha. Jalqaba irratti galannii fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u jechuun barbaada. Egaa waldaan kun jalqabumarraa wantoota istiraateejik ta'anii fi mana kiristaanaa keenya gargaaruu danda'an irratti xiyyeeffatee hojjechaa kan ture. Isaan keessaa jalqaba irratti kitaabota irratti kan hojjechaa ture. Hiikkaa kitaabotaa irratti jechuudha. Keessumatti iyyuu kitaabota sirnaa manni kiristaanaa keenya ittiin gaggeeffamtu sirna kadhannaatiif sirnoota garaagaraatiif ittiin gaggeeffamtu gara afaan Oromootti jijjiiruu ture jechuudha. Egaa kanas akka pirojektiitti qabanni kitaabota gurguddaa 5 gara afaan Oromootti deebisuu danda'ee jira. Isaan kunis kitaaba Sinkisaaraa Waggaadhaa waggaatti kan dubbifamudha. Kitaabni Sinkisaaraa kitaaba guddaadha. Kitaaba amantaa abbootaa yookaan immoo haayimaanota aboo kan jennuun kana. Akkasumas immoo kitaaba kiristinnaa cuuphaa fi kitaaba takliilii. Akkasumas immoo kitaaba Gitsaawii. Amma immoo yeroo dhiyoo kana bara kana keessumatti baay'ee yeroo dheeraaf itti dadhabamaa ture. Gaaffiiwwan garaagaraa irratti gaafatamaa turanii deebii dhabee kitaaba qulqulluu kakuu haaraadha. Kitaaba qulqulluu kakuu haaraan kun egaa sirna qiddaas irratti akkuma beeknu tajaajilli kitaaba qulqulluu malee guutuun ta'u. Nuti immoo kitaaba qulqulluu afaan Oromoo akka Ortodoksii Tewaahidootti hin qabnu. Isaa ala jirus fayyadamuudhaaf rakkina hanqinoota waan qabuuf jechuudha. Manni kiristaanaa keenyas guutumaan guutuutti kan fudhattee itti fayyadamtu waan hin taaneef tajaajilli afaan Oromoo haa eegalu malee kun danqaa guddaa ture jechuudha. Kanaaf kana xiyyeeffannoo guddaa itti kennuudhaan kitaabni kun akka afaan Oromootti deebi'u akka hiikatu taasifame. Maxxanuu danda'ee jira jechuudha. Keessumatti akka sirna qiddaasiitiif mijatutti jechuudha. Egaa as keessatti chaaleenjiiwwan guddaatu jira. Baay'ee rakkinoota hedduutu jira. Isa keessaa akka waldaatti hiikuu dandeenya moo hin dandeenyu kan jedhamtu gaaffiidha. Yeroo tokko tokko hojii qaamni hin hojjenne gaafa hojjetame immoo gaafa argu yeroon maaliif ta'e jedhu jira. Waggoota 150 ol ta'eera kitaabni qulqulluu afaan Oromootti hiikuun erga eegalamee jechuudha. Naannoo 1850 keessaan eegaleeti. Nuti garuu harkuma maranneeti. Warri kana godhu mishinaroota warra qaama Awurooppaa lafaa dhufanii ta'anii kan gaafa isaan kana godhanii nuti asii teenyima wal qeeqnaa jechuudha. Kanaaf kana gochuu qabna. Afaan lamaan sirriitti beekna yoo xiqqaate afaan Ingiliziis kan beeku jira yoo inni jiru kana maaf hin goone jennee gaaffitti seenu noo isin kana tuquun dandeessan kan jedhu immoo jira. Egaa ilaalcha kana cabsuu eegale jechuudha jalqabarra. Dhugaadha amma osoo manni kiristaanaa hojjettee dhiyeessite gaarii ture. Amma sun hin taanetti immoo nuti rakkina guddaa gama kanaan jira waan ta'eef isa guutuu qabna jennee kan itti seenedha jechuudha. Chaaleenjiin tokko chaaleenjii ilaalchati jechuudha. Kanarra darbee waldaa kitaaba qulqulluutiin iyyuu walitti nu buusuudhaaf akka waan maandeetii qaama tokkoo fudhannee yookaan immoo isaan rippileesuuf goonee hojjennuttis fudhatanii hojii tokko hojii walitti
bu'iinsa hojjechuuf kan yaalan jiru jechuudha. Sunis rakkina ture. Haa ta'u malee abboonnis keessa galanii keessumattuu gama kanaan itti aanaa hojii gaggeessaa mana lubummaa olii galaa hayyuu kitilaa luba balaayii mokonnin kan irratti nu gargaaranii jiru jechuudha. Dhibsa kana gochuudhaaf qaama inni dhimmi ilaallatu waldaa kitaaba qulqulluutiif isaan wajjinis mari'annee erga akkas ta'e gaariidha. Nus hojii kana hojjechaa jirra. Gara fuula duraatti immoo nus hin baafna. Isaan baasan taanaan immoo gatii gadi aanaadhaan. Saniyyuu kitaaba guutuu afaan Oromoo gatii gadi aanaadhaan uummanni keenya argachuu hin danda'an. Nus kan barbaannu sana nus immoo kitaaba kana akka galteetti itti fayyadamaa jennee fuunee kenninee fi walii gallee bifa kanaan uummata bira gahaa jira jechuudha. Chaalenjiin tokko sana chaalenjiin inni bira chaalenjii faayinaansitii gatiin isaa ol ka'aadha. Amma gabaarraa gaafa bittu maaliif ta'e yoo jennee deeggarsan qabu waldaan kun jechuudha. Miseensotarraa walitti qabee raawwateetu kitaaba kana kan maxxansi malee kitaabni qulqulluun dhaabbata dhuunfaa tokkoon maxxanuu baay'ee baay'ee rakkisaadha. Baay'ee rakkisaadha. Egaa saniyyuu kwaalitiiwwan istaandaardiiwwan eegamaniin biyya alaatti maxxanu baay'een isaanii sanarra gahuu hin dandeenye miti. Garuu ammaaf sirna galatoof kan ta'u jennee hamma tokko kan qopheessineedha malee ammayyuu uummata bira gahuu irratti sichi wanta hojjetamu baay'eetu jira jechuudha. Sunis chaalenjii isa biraa ture jechuudha. Egaa kan hunda keessa dabarree yama waaqayyootiin, gargaarsa abbootaatiin, cichoomina miseensotaatiin kitaabni kun hojjetamee bahuu danda'ee jira jechuudha. Egaa kana akka achiivmentii guddaatti, akka waan guddaa tokkotti dhugaa dubbachuuf, akka seenaa guddaa tokkotti keessattuu kitaabonni kun illee uumame. Kitaaba qulqulluun garuu waan baay'ee of keessaa qabu. Waan hin kaasnee fi baay'ee kaasuunis hin barbaachisne hedduunis jiru jechuudha. Garuu kanarra geenye jirra. Waaqayyoo galanni haa ta'u jechuudha. Kan akka kitaabatti. Waldaan kun hojiiwwan kitaabotaan alattis hojiiwwan baay'ee hojjetee jira. Keessumattuu bakka lamatti qooduu dha. Mul'ataniif ani mul'anne jennee adda qoodna. Waan waldaan kun raawwate jechuudha. Kan hin mul'anne kan jennu daayireektilii waan safartuu hin qabdu garuu namoorratti sammuu namaarratti yaada irratti ilaalcha irratti namni jijjiirama akka fiduratti hojjechaa ture jechuudha. Tajaajila afaan Oromoo kanaaf namni ilaalcha gaarii akka qabaatu gochuudha. Ijoolleen afaan Oromoo dubbatan miseensonni mana kiristaanaa kan ta'an keessumattuu ijoolleen Oromoo Oromiyaa keessatti gurmaanii waldaa afaan Oromoo maqaa afaan Oromoo qabuyyuu moggaafatanii deemuu akka danda'an itti agarsiisu. Kun ilaalcha jechuudha. Nu duuba warri dhufe kana gochaa dhufe waan ta'eef jechuudha. Kuni karaa saaqaa taraaraa dhufe jechuudha. Inni biraa maqaa afaan Oromoo moggaafachuun waldaa duuka bu'ootaama jedhamuun mana kiristaanaa keenya keessatti amma maqaan afaan Oromoo yeroo waldaa kana dura hin beekamtu. Aayikaniiwwan itti fayyadamnu, kalarii itti fayyadamnu mana kiristaanaa taasisuu irratti fakkeenyaaf diimaa fi gurraacha kan nu marree gaafa guyyaa kiristaanaa kan nu kennamudha. Isa akka hordofan gochuu fi wantoota siyaasa of keessaa qaban mana kiristaanaa keessaa akka baanii fi seera fi dogma mana kiristaanaa keenya irratti qofa akka xiyyeeffatu gochuu irratti kan hojjechaa ture jechuudha. Dhiibbaa gochaa ture jechuudha. Kun wantoota hin mul'annedha jechuudha. Wantoota hin mul'annedha. Kana alatti garuu wantoota mul'atan hedduun yaa'ee qopheessuudhaan, manneen kiristaanaa baadiyyaatti imala taasisuudhaan, keessumatti iyyuummoo iddoowwan seena qabeessa naannoo 20 ol ta'an gadaamiiwwan gurguddaa, kawaalota gurguddaa deemee jira waldaan kun jechuudha. Kawaalonni kun baay'een isaanii Oromiyaa keessatti kan argamanidha. Baay'een isaanii kan keenyaa jechuudha. Qabeenya keenyaa jechuudha. Qabeenya kana kunuunsuu akka qabu, seenaasaa beekuu akka qabu, amantaa keenyatti cimuu akka qabu, kan eenyuyyuu akka hin taane, kan eenyuyyuu akka hin taane, jaarraa afuraffaa from early Christianity introduced ta'e irraa eegalee hanga ammaatti wantoonni jiran, seenaawwan jiran hedduun Oromiyaa keessa jiru jechuudha. Kallattii hundumaanuu deemnee ilaaluu dandeenya. Jaarraa afuraffaa irraa eegalee keessatti Kawaalonni jiru, Salaalee keessatti, Hararqee keessatti, Arsii keessa, Shawaa keessatti, Lixa irratti, Wallagga keessa iddoo hundumayyuu jechuudha. Kana beeksisuu irratti waldaan kun hojii hojjechaa ture jechuudha. Gama biraatiinis deeggarsa danda'u gochuu irratti waan danda'uun bataskaana bansiisuu, kitaabota kennuu fi kan kana fakkaatan irratti hojii hojjechaa ture jechuudha. Gama biraatiin miidiyaa sabaa himaal irratti sagalee dhugaa ortodoksii jechuudhaan gaafa waldaan kun hundaa'u onkoloolessa 14 bara 2004 jee gochuun hin danda'ama. Yeroo jalqabaatiif afaan Oromootiin waan ortodoksii kana qabatee kan bahe namoonni shakkaayyuu turan jechuudha. Sooshaal miidiyaatti fayyadamuu irraa eegalee ammas sagalee dhugaatiin haa ta'u, weebsaayitii afaan Oromoo banuudhaan haa ta'u, bilogsaayitii maaddii jaalalaa jedhu banuudhaan haa ta'u kanarratti wantoota jalqabbii tamdumu hojjechaa ture jechuudha. Gama miidiyaatiinis gara fuula duraatti Waaqayyo nu heeyyame sagantaawwan garaagaraa miidiyaa arganneetti dabarsaa turre irraa keessumattuu OSN irratti yeroo ayyaanaa fa'aa gara fuula duraattis immoo akka heeyyamu Waaqayyootti waan dandeenyuun mana kiristaana keenyaaf keessattuu beekamtii nuu kenname kanaan wal qabsiifne ni hojjennaa jechuudha.
wantoota motarsiimoo ta'an, wantoota mana kiristaanaa keenya irratti xiyyeeffatamanii ka'an jiru. Rakkinoonni garaagaraa jiru. Rakkinoonni garaagaraa alaayis keessayis mana kiristaanaa keenya irratti keessumatti Oromiyaa keessatti jiru. Rakkinoota kana furuu keessatti, nagaa buusuu keessatti, jaalala fiduu keessatti, waan biyyattiin kun barbaaddu keessatti akkuma miseensa mana Ortodoksii osoo hin taane dargaggeessas keessatti hirmaatu kun mana kiristaanaatiif biyyaafis ofiifis nama gaarii akka ta'u hojjechuu irratti hin xiyyeeffata jechuudha. Baay'ee gaariidha. Waa'ee tokkummaa waldaalee irratti kana dura egaa nuti akka carraa ta'ee waldaa afaan Oromoon tajaajilu kan jalqabaati. Waldaaleen kun nu booda kan kaanii jechuudha. Garuu keessumattiyyuu bara 2000 erga waldaan duukaa buutaa 2004 hundaa'e booddee 2009 irraa eegaleeti waldaaleen garaagaraa hundaa'u kan eegalanii jechuudha. Karaa garaagaraatiin, kaayyoo garaagaraatiin hundaa'anii tajaajila irratti garuu hanqinoota arginutu jira. Waldaaleen hundeeffamuu wal qabatee isa sana gamanuma akka hin uumamneef bara 2010-2011 mariiwwan tokko tokko gochaa turre. Waldaaleen bifa kamiin waliin tajaajiluu danda'u kan jedhu. Waldaaleen paartii siyaasaa mana kiristaanaa takkiitti tajaajilu kaayyoon isaanii tokko hamma danda'an fiiguu jechuudha. Assaayimentiin kennameef immoo osoo gadi baanee mana kiristaanaa keenya hojjennee iyyuu waliin hin geenyu jechuudha. Haa ta'u malee immoo hojii wal fakkaataa fi walirratti deddeebi'amee akka hin hojjetamneef bakka manni kiristaanaa hanqina itti qabdu, rakkina itti qabdutti dhaqnee rakkina sana akka cufnu gochuudhaaf waldaaleen afur ta'an naannoo 2011 irratti walii galtee tokko walii mallatteessine garuu sababoota sochiiwwan garaagaraatiin wantoonni addaan citee ture jechuudha. Kaayyoon wanta sanaa maalidhaa? Waldaaleen yoo danda'an gara tokkummaatti akka dhufan, yoo dadhaban gamtaa akka ijaarratan, yoo sanas dadhaban immoo walitti takaallaa akka hin taane akka ofirraa wal eegan gochuu ture jechuudha. Gara fuulduraattis waldaaleen afuuraa ni ijaaramu. Akka waldaa keenyatti waldaa keenya malee kana malee jennee ejjennoon nu qabannus hin jiraatu jechuudha. Baay'ee wanti nu ejjennu wanti nu bira hin geenye. Garuu immoo wanti beekuu qabnu waan gurguddaa hojjechuudhaaf faayinaansii wantoota barbaadan, riisoorsii wantoota barbaadan, yaada wantoota barbaadan kanarratti dirqama waldaa jabaan jiraachuu qaba. Waldaalee jajjaboon ta'an hojii istiraateejii kan hojjetan jiraachuu qaba jechuudha. Kanaaf sadarkaaleen waldaaleen tokko tokko sadarkaa godinaa, sadarkaa xiraarraa eegalee waldaan garaagaraa jira. Waldaaleen akka biyyoolessaatti hojjetan kun tokkummaadhaan akka hojjetan waamicha dhiyeessanii yoo danda'ame waldaa ciccimaan akka jiraatuu fi waldaa baay'isuun akkasuma maraa bu'aan qabu. Yoo seektarii addanii irratti waan wal fakkaataa hojjeta yoo ta'e isa eegalame rakkinni keenya inni guddaan wanta eegalame cimsuu galma ga'uu irratti hanqina guddaatu jira. Waan lafa keewwan bakka hedduutti hanfaca'ee jiru, humni bakka hedduutti faca'ee jiru kuni bakka tokkotti dhufee waan mana kiristaanaa keenyan, amantaa keenyan wantoota hanfalman alaa diinota ka'an kan ofirraa onni jechuudhaaf nu tokkummaa qabaachuu qabna jalqaba irratti jechuudha. Tokkummaan jiraachuu qaba jechuudha. Sana yoo goone hojii gurguddaan hojjetamuun hin danda'amu. Garuu bakka hedduu yoo taate fakkeenyaaf tireenii seentarii qabaachuu dandeessaa? Hin dandeessu. Waldaa xiqqaan kana gochuu hin danda'u. Miidiyaa saatalaayitiidhaan ni hoogganamu qabaachuu dandeessaa? Kana gochuu hin dandeessu. Tarsiimoowwan gurguddaa baasuu dandeessaa? Kitaabota jajjaboo maxxansuu dandeessaa? Tokko, lama, sadii maxxansuu hin dandeessa ta'a. Wantoota amantaa keenya irrattis eenyummaa keenya irrattis wantoota dhiibbaa qaban nama muraasa taatee ofirraa deemuus hin dandeessaa? Hin dandeessu. Kanaaf eebbifamuu abbaan keenyaa Abuna Yoostaatiyoosii mee baradhaa waan baay'ee ollaa keessanirraas baradhaa jedhanii jiru waan ta'eef bakka guddaa ga'uudhaaf bakka namni ga'e bakka warri kun ga'e ilaalaati tokkummaatti deebi'aati hojii gurguddaa hojjechuu kan haa amaleeffannu waan hunda eegallu malee jechuu kanarra waan eegalame haa cimsannu kan jedhu akka qabaan. Lammaffaa irratti immoo kana yoon jedhu waldaaleen afuuraa kamiyyuu barbaachisan jechuudha. Baay'eetu jira hojiin irratti hin hojjetamne barbaadame bakka irratti hin hojjetamne irratti mana kiristaanaa keenya yoo gargaarre. Inni amma jiru kun waliyyuu hin ga'u jechuudha. Kanaaf kana lamaan gidduutti baalaansii godhanii deemuun qaama kamiifiyyuu hin barbaachisaa jechuudha. Ulfaaddaa galatoomaa isinis carraa nuu kennitanii fi baga gammaddanii akka miidiyaa furawaatti gammachuun kanuma waliiniti. Akka waldaa duukaa buutaatti wajjiniin miidiyaa keessan irratti ergaa keenya dabarfachaa turre, ayyaana ijjuu waliin dabarsaa turre, deeggarsa guddaa nuu gochaa turtanii. Kana booddees immoo akka eeyyama waaqayyootti waan gurguddaa hojjennaa. Ulfaadhaa galatooma galannii fi ulfinni waaqayyo jiraataadhaaf haa ta'u hanga bara baraatti ameen.